Dhaggeeffattoota keenya nagaan Waaqayyoo lafa jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u. Yeroo darbee qajeelummaa mata duree jedhu walii wajjin ilaaluu akka jalqabne baay'ee beekamaadha. Haa ta'u iyyuu malee har'a immoo Waaqayyoo karaa dubbii isaa kutaa lammaffaa keessatti namoota baay'ee akka inni qaqqabu homaa shakkiin hin jiraatu. Torban Yohaannis boqonnaa 4 irra dubartii jirtu sana walii wajjin ilaaluu jalqabne ture. Isheen jireenya mataa ishee fi wantoota dabarsitee fiddee dhuftee turte. Yesus immoo wantoota kansaa ta'ee fidee dhufee ture. Wantoota kana lamaan iyyuu baakgiraawundii mataa isaanii fidanii dhufanii. Yesus isa qajeelummaa fi hojii qajeelummaa isaa ta'ee fidee dhufee, isheen immoo isa cubbuu ishee fi cubbuu mataa ishee qabattee dhuftee turte. Obboloota koo har'a walii wajjiniin kan jalqabnu kutaa lammaffaan seenaan dubartittii kanaa maal ta'a? Yesus wajjin utuu beellama hin qabaatiin Yesus beellamee kan ishee argate. Dubartii kana dubartii Samariyaa irra darbee immoo dhiirri 5 jireenya ishee keessa akka turee fi dhiira 5 wajjiniin akka isheen ciiste macaafni qulqulluun dhugaa nu ba'a. Dubartiin kun dhumnisi maal ta'a laata? Isa isheen fiddee dhufte baakgiraawundii isheetu mo'amoo isa Yesus fide baakgiraawundii isaatu mo'aa kan jedhu kutaa lammaffaasaa kunoo qabadhe isiniif dhiyaadheera. Amma kan nuti walii wajjiniin jalqabnu kutaa lammaffaasaati. Sagalee Waaqayyoo kana Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 18 walii wajjin ilaallee dhaabne. Har'a walii wajjiniin kan jalqabnu Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 19. Dubartiin kun Yesuusiin akkas jettee turte. Abboota manaa 5 qabdaa garuu inni amma si wajjin jiru abbaa manaa kee miti jedhee Yesuus itti kaasee ture. Baay'een keessan akkuma gaafattan abbaa manaa 5 qabda inni amma si wajjin jiru abbaa manaa kee miti yeroo jedhu mana abbaa manaa biraa qabdi moo eenyunni kan jedhu gaaffii keessan yookaan gaaffii hunda keenya ture. Inni amma Yesuus inni amma si wajjin jiru jedhu kun mana utuu hin ta'in isadha ofii isaati inni ishee wajjin ta'u. Isheen waa'ee abbaa manummaa yaadaa waan jirtuuf Yesuus garuu inni amma si wajjin jiru kun abbaa manaa kee miti jedhee jalqabe. Lakkoofsa 19 irratti akkas jette. Kana irratti dubartittiin akka ati raajii taate nan argaa yaa gooftaa. Abboonni keenya gaara kana gubbaatti ni sagadu. Isin warri Yihuudootaa immoo laftitti Waaqayyoof sagaduun ta'u Yerusaalem keessa jiru jettuu jettiin jette. Egaa amma dubartiin kun yaada ishee guddaa waan jijjiirte yookaan qalbii waan geeddaratte natti fakkaata afaan ammaatiin. Ati raajiidha jette. Akkati raajii taate natti mul'ata jette. Tokkoffaa raajiidhaati jechuudhaaf ka'umsisee maali? Laayifii isheen keessa dabarsite yookaan baakgiraawundi ishee fideetti agarsiise. Dhugaadha hin qabu akka jette. Garuu nama 5tu jireenya kee keessa ture jedhe. Abbaa manoota 5tu laayifii kee keessa ture jedhe. Yesus warra 5 laphee ishee dhiigse kana keessaa baasee ofii isaa laphee qulqulluu qabatee itti seenuu waan barbaadeef mana kana haaluutu irra ture. Mana guddaa tokko yeroo kireeffattu, mana guddaaf bal'aa kana yeroo fudhattu waan ati gootu inni tokkoffaan manicha sirriitti miicuudha. Bareechuudha waan barbaaddu keessa kaa'uudha. Yesus hojii inni hojjete warri 5 yookaan dhiironni 5 kun waan isaan keessatti hojjetan keessaa baasuu jalqabe. Amma kosii keessatti namni kana keessaa funaanuu jalqabe. Inni lammaffaan ofiisaa keessa seenuu jalqabe. Ilaalame isa moofaa keessaa baasetti isa haaraa jireenya babbade keessaa baasee jireenya tottolaa isa kansaa keessa dhaabu jalqabe. Akkas jetteen ati raajii akka taateen argaa jetteen. Raajiidhaati jetteen. Isa booda gaaffiin isheen jijjiirame amma waa'ee bishaanii dhiisteetti. Isin Ayuudonni jetteen iddootti Waaqayyoof sagadu qabna jettu. Nus Samariyaatonni iddootti Waaqayyoof sagannu qabna. Kan maal jetta itti gaaffii gaafatte. Yesus yommus dubartittiin anaa jedhe yeroon itti gaara gubbaatti yookaan Yerusaalemitti abbaadhaaf hin saganne dhufuuf jira na amani jedhe. Na amanuun jedhen gaaratti ol ba'uus hin barbaachisu jedhen. Na amanuuf wantoota biraa gochuus hin barbaachisu jedhen. Na amanii Ayuudonnis ta'e isin gaaratti yeroo isin ol baatan hafuudhaaf jira jedhe. Wanti si barbaachisu na amanuudha jedhe. Dubartiin kun guutummaa guutuutti waan gammadde fakkaata. Gaaffii dubartiin kun dhiira 5 wajjin ciiste akkamitti magaalli guutuun ishee jibbuu danda'e? Dubartiin kun dhiira 5 wajjin zimmuutii goote akkamitti magaalli guutuun ishee jibbe? Dhiirri 5 jireenya ishee balleesseera. Yesus qulqullummaa abbaasaa qabatee dhufeera. Isa kan ishee kuteetti baakgiraawundii isa fokkisaa kan ishee irraa baaseeti isa kan isaa fuudhee irra kaa'e.
akkamitti bara lakkoofsa 27 irratti akkas jette yeroo kanatti bartoota isaa deebi'anii dhufan dubartittii wajjin dubbachuu isaatiif hin dinqifatan garuu isaan keessaa tokkollee maal akka isheen barbaaddu yookaan maaliif akka inni isheedhaa wajjin dubbate hin gaafanne jedha. Ilaala tokkoffaa Yesuus dubartii akkasii wajjin yeroo dubbatu argamee beeku lammaffaa immoo maal akka isaan haasa'an iyyuu gaaffittuu malee maa inni isaan haasa'aa jiran maa inni isaan dubbataa jiran jedhan obboloota ko haala adda addaa cubbuu adda addaa fi jireenya adda addaa laayifii adda addaa keessa jiraatanii dubbii qulqulluu dubbii waaqayyo na dhaggeeffataa kan jirtan ulaa adda addaa waaqayyo isiniif carraa kana fideera. Gaaffii waaqayyo isin gaafatu mee ilaalaa ati raajiidha jetteet dhimma waaqeffannaa gaafachuutti kaate. Hin dinqifatan dubartii kanaa wajjin Yesuus dhaabatee haasa'uu isaayyuu hin dinqifatan bartoonni Yesuus kan Yesuus deebi'anii dhufan kan ishee hin deebine warri ishee wajjin ciisan hin dhufne kan Yesuus duukaa butoonni isaa garuu nyaata bitanii deebi'anii dhufan. Macaafni kun akka jedha nyaata bitanii deebi'anii dhufanii dubartii kanaa wajjin dubbachuusaaf hin dinqifaman baay'ee dinqifatan. Tokkoffaa qodaa tokkotti hin dhugan inni garuu dubartii kanaa wajjin dubbata. Lammaffaa raabaa ta'ee barsiisaa ta'ee usuu jiru utuu barsiisaa cimaa ta'ee usuu jiru garuu inni dubartii ejjituu kanaa wajjin taa'ee haasa'uun isaa ajaa'ibsiise. Dubartii kanaan hin jijjiiramti jedhee namni ishee eegee jiru. Saabinsaa dhiirri inni tokkoffaa ishee wajjin ciiseera, inni lammaffaa ishee wajjin ciiseera, inni sadaffaa ishee wajjin ciiseera, inni arfaffaa inni shan namooti shan jireenya kee balleessanii abdii kutattee ta'u ta'e. Waaqayyo siif ilma isaa kenne. Ilmi isaa laphee kee namoota baay'eedhaan urate kana baasee laphee haaraa, sammuu haaraa, jireenya haaraa, laayifii haaraa si keessa kaa'uudhaaf harka isaa isa qulqulluu fidee sitti buuseera. Wanti baay'ee nama ajaa'ibu garuu dubbii kana keessatti waaqayyo kan inni hojjetedha. Dubbii kana keessatti waaqayyo kan inni taasisedha. Mee al tokko akkati na hubattuun barbaada. Dubartii kanaa wajjin akka inni dubbate gaafa dhagaan duuka butoonni isaa gaafa dhufanii argan hin dinqifatan. Dubartii ejjituudhaa wajjin hin miti. Dubartii Samariyaa wajjin Ayuudii ta'e. Warra qodaa tokkottu hin sooranne qodaa adda addaatti malee inni immoo ciraasha isaayyuu bishaan daakenne jedhee gaafachuun isaa kan biraati. Akkas jedhe lakkoofsi 28 dubartittiin yommus okkotee ishee achumatti dhiiftee gara mandaraa dhaqxe. Namootattis hin dubbatte kottaa namicha waan kanaan dura ani hojjedhe hundumaa anatti hime tokko ilaalaa kun Kiristoos ilaasa jette. Kottaa jette magaala dura sodaattu jireenya dura sodaattu nama dura sodaattu hundumaa dhiiste. Akkamitti Yesuus gaafa keessa seenu dhimma fooniif sodaattee kan baqataa turte amma jijjiiramsa mataa ishee qabachuudhaaf baay'ee fiigde. Akkasatti kottaa ilaalaa namaan dhimman kanaan dura gochaa ture dhiira 5 wajjin akkan ciise dhufee kan natti hime. Inni jalqabaa wajjin ciisee itti fayyadamee hin jijjiiramtune gatee sokke. Inni lammaffaa wajjin ciisee itti fayyadamee hin jijjiiramtune dhiisee sokke. Inni sadaffaan hin jijjiiramtune sokke. Inni arfaffaan hin jijjiiramtune sokke. Isheen kan isheen barbaaddu dhiiraa wajjin dhiira jijjiiruu miti. Kan isheen barbaaddu jireenya, kan isheen barbaaddu ulfaattee jiraachuudha. Garuu hin taaneef, garuu hin miidhagneef, garuu hin qabamneef, garuu hin bareedneef. Maaltu ta'e qooda kanaa hin miidhamte, qooda kana cabdee manatti hafte, abbaa manaa qabdi, garuu mucaan qabdu, abbaawota manaa baay'ee qabdi, garuu ijoollee baay'ee qabdi, tokkoyyuu hin qabdu. Yesuus akkas jedheen kana booda hin gaadhe. Kana booda hin gaadhe. Namooti baay'een itti fayyadamaniiru. Namooti baay'een waa'ee dubartii kana gaafa kaasan isheen ejjituudha. Dhiira baay'ee barteetti kana booda ammaa jedhu dhugaa ta'uu danda'a. Garuu kan isheen wajjin ciiste zimmuutii barbaaddee miti, ejja barbaaddee miti. Jaalala barbaaddeetti garaa jaalalaa gaafa kennitu jalaa tarsaasanii, isa lammaffaa gaafa kennitu jalaa tarsaasanii, isa sadaffaa gaafa itti of kennitu jalaa tarsaasanii. Nama shaniin namni miidhame kun jaaffaa akkamitti amana? Inni jaaffaan garuu laphee ciccite kana fuudhee buqqisee laphee jaalalaa keessa kaa'e. Akkas jetteen kottaa itti magaala dhatte Yesuusinis okkoteetti bishaan waraabbachuudhaaf dhatte sanas achumatti gatteetti. Kottaa isaa waan kanaan dura godhe laayifii koo kanaan dura natti hime Yesuusin ilaalaatti. Ilaalaa kaleessa dhokattee kan isheen sa'aatii malee bishaan waraabuudhaaf dhatte baakgiraawundi isheetu fokkisaadha. Baakgiraawundi ishee fuudheetu kan isaa kaa'e Yesuus. Dhimma ishee miidhee kana baaseetu Yesuus kan isaa kaa'e. Akkatti amma kottaa ilaalaatti
dhiirota isa jalqabaa lammaffaa sadaffaa arfaffaa dhiirota sana miti kanan sin agarsiisu kottaa mee jetteen nam waan inni godhe ilaalaa waan inni dubbate ilaalaa waan inni hojjete ilaalaa jireenya koo keessatti waan inni dabalaa jiru ilaalaa Eten hallelujah hallelujah Jesus waan guddaa dabale Jesus ulfina guddaa dabale harka isaa hiixate fidee nutti buuse harka isaa jaalala hiixate fidee ishee qabate waan fokkisaa kana fuudhee bareecheetu magaalatti fuudhee bittinse dhageere yeroo sagalee kana dhageessu obsuu hin dandeenye yeroo sagalee kana dhageessu homaa gochuu hin dandeenye amma dhiira shan keessaa baate manatti cabdee dhokattee kanafte amma gara magaalaa dhatte duuka buutonni isaa lubbuu tokkotti illee dhugaa ba'an hin beekan hamma kutaa kanatti lubbuu baay'een kan harkatti fayye eenyu laata waan ejjituu jedhamtee gatamte waan namooti baakgiraawundi ishee ilaalanii ishee tuffatan Yesuus hin jasirreesse suusii keessaa kan nama baasu Yesuus waan amalan taane keessaa goototee kan nama baasu Yesuus akkas jettee sagalee kana keessatti wanti guddaaf baay'ee barbaachisaa ta'e akkas jettee kottaati ilaalaa itti lakkoofsa namoonni yeroo sanatti mandaricha keessaa ba'anii gara isaa dhufuutti kaan jedha mandara keessaa yaa'anii isheedha wajjin adeeman nu geessedha kottaa Kiristoosii laata isa Ayuudiin eegu isa seerri eegu isa Museen eegaa ture isa barsiisonni seeraa eegaa ture isaa laata inni argadhee laatti waanan keessa dabarse tokko tokkoon natti meette waan keessa dabarte tokko tokkoon itti meetti amma immoo waan isheen ta'uuf kaatu itti mee takkumaan paastarii taate obbolota ko jireenyi ishee kanaan duraa laayifii ishee kanaan duraa disipiliinii jajaaf ji'a sadii turfitiin sekendii ja'a otoo hin guutin magaalatti Yesuusin lallabuutti kaate Yesuusin fuutee ibsuutti kaate ሃይማኖትን ኢየሱስ አከተ ለለብዱን ጃለተ አከተ ወጅኒ አባቱን ሃይማኖትን ገሊስ ቀባ ገሊስ ኢታ ገሊስ ጫውሳ ዶምነስካ ኢየሱስ ገሮ ሴናሼ ጅጅሩ ትከደ አመ ሰገሌዋ ምቻ ከን ስቀቀበ ሰገሌዋ ምቻ ከን አጋ ከን ጅርቱ አቲ ሁላ አዳ አመላ ዳሱስ ያዳ ከን ከስተሰ ኢየሱስን በቀታ መነዋቀዮ በቀታ ከን ጅራት إنه جالالا إنه لايفي سانجي جرو بربادا جرينيا سانجي جري الدنيا تسير كو بربادا كي منا دوكاتة كيسا أمنا دوكاتة كيسا هولا دوكاتة كيسا نموتي ما ينجي جرم تلاني أكتن جرم نساقلي سير كودندو جرو إنن جرم تلي ستامن إنن جرم تجري كراسا راق من دراكي كيسا سير بربادا يسوس أكتن جرم تامني akkazette magala keessa yaa'anii sheedhaa wajjin dhufuutti ka'anii bartoonni isaa nyaata dhiyeessanii akkas jedhaniin lakkoofsa 31 Yohaannis 4:31 akkas jedhan kana gidduutti bartoonni isaa yaa barsiisaa waa nyaadhu jedhanii isa kadhachuutti turan nyaadhu biddeena nyaadhu waa nyaadhu akkati waa nyaattu barbaannadhan waa nyaachuutti sirra jiraataadhan akkas jedhan immoo inni garuu deebisee ani nyaata isin hin beekne kana nyaadhuun qabaa isaaniin jedhe yommus bartoonni namni nyaata fideefi jiraadhe waliin jedhan Yesus immoo nyaanni koo jaalala sana ergee raawwachuudhaaf hojii isaa raawwachuudha nyaannani nyaadhu jedhe Yesus biddeena qofaa miti jedhen biddeena nyaadhu jedhe ani biddeena qofaa miti jedhen kaayyoo yookaan jaalala sana ergee raawwachuudha jaalalli Waaqayyoo cubbamaa qajeelaa godhee dhaabuudha cubbamaa qajeelaa godhee dhaabuudha dadhabaa jabaa godhee dhaabuudha isa kufe kaasee addunyaatti agarsiisudha kuftee jirta si kaasuuf dhufeera Yesuus cubbuudhaaf babbantee jirta cubbuu kee baachuudhaaf dhufeera Yesuus jireenyi kee diigamee jira walitti si qabuudhaaf dhufeera Yesuus inni lallabu sagaleen kun lafee goggogaa macca guddaa godhee isa erguu danda'u humna Waaqayyooti abdii kee kutattee garaan kee raafamee kan jiru akka dubartii kana balbala cufattee kan jirtu bani balbala kee ofirraa Yesuus dhufeera bani balbala kee ofirraa balbala cubbuu ofirratti cuftee jireenya ofirratti cuftee abdii kutannaadhaan sammuun keessi adoodee kan jiru amma dubbii Waaqayyoo kana kan dhagaa jirtu yeroo carraa sadhumaadhaaf balballi sii baname kun balballi kun siif sadhumaa fakkaatu ibsa jalqabaati jireenyi koo kana booda asitti dhaabateera yoo jette Yesuus jireenya keetti fufsiisuudhaaf humna guddaa qaba akkas jettee kottaati ilaalaa jette namoota baay'ee fidee dhufte Waaqayyo namoota baay'ee jireenya keenya keessatti dabaluu barbaada dhaggeeffattoota keenya kutaa sadaffaa
torban qabadhe isiniin dhiyaadha. Sagalee kanaan akkasin jajjabaattan abdii guddaan qaba. Waaqayyo bara keessa na eebbisu. Inni sadaffaan maal ta'a laata? Waliin ilaalla. Shalom.